Kam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota maatii ODM oduu keenya har'aaf qabannee dhiyaanne isin biraan geennam maduma sagantaa keenyaatti nu faana turam. Oduu keenya har'aatiin bilchiginnaan naannoo Amaaraa maallaqni paartichaa qondaaltotaaf kennamuu amanuu aanaa Abee Dongorootti finxaaliyyee Amaaraatiin namoonni 21 jumlaan ajjeefamuu WHO'n qorichaa fi meeshaalee wal'aansaa xiyyaaraan Tigraay geessuu eegaluu fi akkasumas ammajii keessa mancaatiin bosona Amaazon olaanaan galmaa'uu wal duraa duubaan kan isin biraan geennu ta'am. Maduma sagantaa keenyaatti nu faana turam. Bilchiginnaan naannoo Amaaraa maallaqni paartichaa qondaaltotaaf kennamuu amanee citii paartii Bilchiginnaa damee Amaaraa tibbana karaa miseensa koree giddu galeessaa paartichaatiin bahu hordofee qondaalli Bilchiginnaa naannoo Amaaraa maallaqa paartichaa fudhachuun dhugaa akka ta'e paartichi ibsa baaseen beeksisee jira. Ta'us qondaaltonni paartii Bilchiginnaa Amaaraa bifa liqiitiin maallaqa sana fudhatan malee akka jedhame addaan hin qooddanne jechuun haaluuf kan yaale ibsichi kun miseensi koree giddu galeessaa Bilchiginnaa fi yeroo ammaatti Koomishinii farra malaammaltummaa federaalaa hoogganaa kan jiran obbo Tsaggaa Andaargee humnoonni Tigraay yeroo lola jabeessanitti qondaaltonni Bilchiginnaa damee Amaaraa qarshii miliyoona 60 qooddatanii miliquuf turan jechuun tibba kana saaxilaa turaniiru. Kunis dabballoota Bilchiginnaa naannoo Amaaraa gidduutti wal diddaa dabalataa uume akka jirutu himamaa jira. Dibdeen siyaasaa keessoo Bilchiginnaa fooyya'uu caala hammaatee adeemuu kan saaxilan qondaalli olaanaa Bilchiginnaa Amaaraa kun sababa kanaanis aangoo gadhiisuuf xalayaa waajjira paartichaatti galfachuu isaanii gabaafamaa tureera. Xalayaa isaanii aangoo gadhiisuu kana wajjinis barreeffama rakkoo keessoo Bilchiginnaa ibsu kan galfatan ta'uu fi iftoominii fi gaafatamummaan paarticha keessatti dhabamuun paartii rakkoo deeggumsaaf saaxilee qabeenya namni dhuunfaa akka barbaade irratti ajaju ta'ee jira jechuun iyyatanii turanii. Dhimmichi saaxilamuu hordofee paarticha keessatti rakkoon duraanuu deemaa ture hammaatuun dhimmicha irratti Bilchiginnaan naannoo Amaaraa ibsa akka baasuuf dirqisiisee jira. Bilchiginnaan naannoo Amaaraa ibsa isaa kanaanis qaamolee paartichaa keessatti gaafii kaasaa jiran gufuu haaromsaa fi deeggartoota wayyaanee fi ABO shanee jechuun farrajuuf yaalee jira. Bilchiginnaan naannoo Amaaraa kan ibsa baasee kan haa jedhu malee maallaqa paartichaa maqaa liqii fudhanne jechuun qooddachuun qondaaltota naannichaa dubbii ijoo ta'ee jira. Fuma wal fakkaatunis Bilchiginnaan damee Oromiyaatis saamicha lafaa fi qabeenya daldala kontiroobaandii jimaa fi simintoo irratti wal dhabaa turuun isaa ni yaadatama. Aanaa Abee Dongorootti finxaaleeyyii Amaaraatiin namoonni 21 jumlaan ajjeefamuun dhagahame. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongoroo gandoota baadiyyaa 3 keessatti haleellaan milishaa Amaaraatiin raawwateen namoonni 20 ol ajjeefamuun qabeenyi barbadaa'uu himame. Guraandhala 12 bara 2022 godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongoroo gandoota baadiyyaa 3 dabalatee gabaa Botoroo Booraa keessatti haleellaa garee milishaa Amaaraa faannoon raawwataniin gochoonni sukkaneessaa raawwatamuu jiraattonni dubbataniiru. Milishaan faannoo Amaaraa qaama mootummaan deeggaramanii uummata Oromoo irratti bobbaafaman aanaa Abee Dongoroo fi Jardagaa Jaartee irraa qindoomuun sanbata darbee sa'a 12 irraa jalqabuun dhukaasa uummata irratti bananiin namoota 21 ajjeesuun manneen jiraattotaa 57 ta'an ibiddaan barbadeessan jechuun jiraattonni haleellaa kana irraa lubbuun hafan dubbataniiru. Kooftii manneen gubatanii duraan 15 jedhamee baay'inaan manneen gandoota 3 keessatti gubamanii kan hin ibsamne ta'uu fi manneen gubatan 57 akka caalan ibsaniiru. Haleellaan humnoota kanaan uummata hidhannoo hin qabne irratti daguut raawwatameen haawwan manguddoo fi daa'imman dabalatee namoonni 21 kan ajjeefaman yoo ta'u namoonni 5 madaa'uu ijoolleen durbaa 4 aanaa Horroo irraa gabaa dhufan humnoota kanaan booji'amanii fudhatamuu jiraattonni himaniiru.
WHO'n qorichaa fi meeshaalee wal'aansaa Tigraay geessuu eegaluu beeksiseera. Dhaabbanni Fayyaa Addunyaa qorichootaa fi meeshaalee wal'aansaa barbaachisaa jedhaman Guraandhala 11 bara 2022 irraa kaasee Tigraayitti xiyyaaraan geessuu eegaluu beeksise. Dhaabbanni Fayyaa Addunyaa waajjira isaa Itoophiyaa ibsa jimaataa fuula miidiyaa hawaasaa irratti baaseen qorichaa fi meeshaalee wal'aansaa meetirik toonii 33.5 xiyyaaraan gara naannootti galchuuf karoora qabaachuu barreesseera. Mootummoota gamtoomanitti tajaajilli qilleensa namoomaa balaliinsa lamaan kan jalqabu guyyaa guyyaan akka gahu kan yaadame meetirik toonii 10 gahu biirichi ibseera. Balaliisaawwan walitti fufiinsaan taasifaman qorichootaa fi meeshaalee wal'aansaa guyyoota itti aanan akka qaqqaban himeera. Koreen Fannoo Diimaa Idil Addunyaa baatiiwwan 5 booda yeroo jalqabaatiif meeshaalee wal'aansaa lubbuu baraarsaaf oolan qaqqabsiisuu eegaluu torban 2 dura ibsee ture. Dhaabbatichi meeshaalee kanneen gara naannichaa galchuu kan danda'e qilleensa yoo ta'u balaliiwwan dabalaa akka jiraatan himee ture. Kana malees torban darbe keessa dhaabbata idil addunyaa tokkoon qorichoonni meetirik toonii 14 ol karaa qilleensaatiin naannicha seenuu biiroon qindeessa dhimmoota namoomaa ibsa jimaata baaseen beeksiseera. Haa ta'u malee kan qaqqabaa jiru baay'ee kan barbaadamu gadi jedheera. Daayiriktarri olaanaan dhaabbatichaa Dr. Tedros Adhanom dhaabbanni isaanii meeshaalee wal'aansaa Tigraay galchuuf irra deddeebiin gaafatullee hayyama argachuu akka hin dandeenye ibsuun isaanii ni yaadatama. Ta'ullee naannoon Amaaraa waraanaan miidhameef meeshaalee wal'aansaa meetirik toonii 70 akkasumas Affaariif meetirik toonii 14 qaqqabsiisuu ibseera. Fichilee dhaabbata isaaniin biyyoota waraanaa hamaa keessa turan kanneen akka Yamanii fi Sooriyaatti illee haala hin daangeffamneen hojjetaa turuu kaasuun Itoophiyaan garuu haala hanga ammaatti hin baramneen dhorkaa akka irra kaa'amu kaasanii turani. Naannoo Tigraayitti daa'imman dabalatee dhukkubsattoonni hanqina qorichaa hamaa irraa kan ka'e du'aa jiraachuu ogeeyyiin fayyaa ibsaa turuun isaanii ni yaadatama. Lakkoofsi mukkeen bosonaa Amaazon kan Biraazil keessa jiru keessaa ammajii keessa murame kan bara darbee baatii wal fakkaataa keessa murame daran akka caalu lagaan saatalaayitii mootummaa mul'iseera. Lafti bosonaa bara kana ammajii keessa manca'e kan bara 2021 dachaa 5 caala. Erga bara 2015 ragaan galmeeffamuu eegale ammoo mancaatii ammajii keessa dhaqqabe isa olaanaadha. Kanneen eegumsa naannoof falman pirezidaantiin Biraazil bosonni akka ariitiin manca'u haayyaman jechuun pirezidaanticha qeequ. Mootummaan Biraazil hagayya darbee hanga ammajii bara 2022 jidduutti walumaa galatti mancaatiin bosona xiqqaateera jechuun ni falma. Jijjiirama qilleensa addunyaan ittiin wal'aansoo qabaa jirtu to'achuuf bosona Amaazon tisuun dirqama. Mukkeen barbaacha akkasumas dhaabbilee addunyaa nyaata oomishaniif midhaan dhiyeessuuf jecha lafa qonnaa babal'isuu bosonni Amaazon manca'aa jira. Yaa'ii jijjiirraa qilleensaa COP26 bara darbee Gilaasgootti taa'ame irratti mootummoonni biyyoota 100 olii mancaatii bosonaa dhaabuu fi kan amma dura manca'es bara 2030tti bakka itti deebisuuf waadaa galanii turani. Lafti bosonaa amma bara kana keessa manca'e bal'inni isaa iskuweer kiiloomeetirii 430 yoo ta'u Manhattan New York dachaa 7 caalu manca'eera. Roobni kanneen muka muran akka salphaatti bosona yabbuu keessa socho'u waan danquuf mancaatiin bosonaa silaa ammajii keessa hir'atu qaba ture. Bosonni kun gaazii qilleensa faaluu addunyaa iddoo garagaraatti atmosfariitti gadi dhiifamu tuutuun qilleensi qulqulluu akka jiraatu gochuu keessatti gahee olaanaa qaba. Haa ta'u malee hanguma bosonichi manca'aa deemuun hammi qilleensa faalama bosonni qulqulleessuu danda'u daran xiqqaachaa deema. Ammoo hawaasni bosonichaa jiruu fi jireenya godhatee bosonicha fayyadamuu baannaan waan ittiin jiraatu hin qabu jechaati jira. Pirezidaantii Biraazil mootummaan hiyyummaa xiqqeessuuf qabeenya bosonaa kana fayyadamuu qaba jechuun falmaniiru. Gama kaaniin ammoo hawaasni jibanti bosona kana keessa jiraatan kan bosonichaaf akkaataa jireenya isaanii bosonichaa fi akkaataa jireenya isaanii tiksuuf qabsaa'aa jiranis jiraachuu isaattu dhaga'ame. Kabajamtoota hordoftoota maatii ODM oduun keenya har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Oduu keenya birootiin amma walitti deebinutti nagaan nuuf tura.